hojiiwwan aartii fuullee gaggaarii Itoophiyaa ijaaran biyyoota addunyaa adda addaa keessatti dhiheessuun cimee itti fufuunsaa ibsameera. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaaf Muntaa Rashid. Hojiiwwan aartii fuullee gaarii Itoophiyaa ijaaran biyyoota addunyaa adda addaa keessatti dhiheessuu cimee itti fufuu deetaan ministeerri aadaa fi ispoortii gargaaraa Piroofeesaraa Nabiyyuu Baay'ee ibsan. Deetaan ministeera aadaa fi ispoortii gargaaraan Piroofeesaraa Nabiyyuu Baay'ee tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii taasisaniin hojiiwwan fuullee gaarii Itoophiyaa guddisan hedduun damee aadaa fi aartii keessatti hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Itoophiyaan aadaa hedduu fi hojiiwwan aartii ishee guddisuun fuullee ijaaruuf hojiiwwan bal'inaan hojjetamaa akka turanis seeraniiru. Hordofuun hojiiwwan keessumaa damee sarkasii fi aartii irratti hojjetamaa ture fuulleen gaariin waltajjiiwwan idila addunyaa gurguddoo irratti ifee akka mul'atu akka taasises kaasaniiru. የሰርከስ ከያንያን የሰርከስ የጥበብ ሰዎች namoota aartii sarkasii irra jiran Itoophiyaa gama dippiloomaasiitiin akkasuma beeksisuu keessatti hojiilee hedduu hojjetaniiru. Namoonni fakkii kaasan biyyoota garaagaraa keessatti egzibiishinii ni dhiyeessu. Fakkiin aartii gadi fageenyaan mul'isa. Kana fayyadamuun ogeessonni fakkii kaasan hojiilee guddaa hojjechaa jiru. ይሄን ተጠቅመው ሰዓሊዎች በጣም ትልቅ ስራ እየሰሩ ነው። hojiin fuullee gaarii biyyattii ijaaruu cimee akka itti fufu himanii gareen aadaa Itoophiyaa beeksisuuf yeroo dhiyootti biyyoota addunyaa garaagaraa keessaa akka imalus ibsaniiru. Biyyattii keessatti bu'uuraalee agarsiisaa tiyaatiraa fi muuziqaa mijatoo ta'an hedduun ijaaramuus himaniiru. በአጠቃላይ ደግሞ እስከ 50 በላይ የሆኑ ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችን akka waliigalaatti sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessatti argaman 50 ol ta'an sirbaan shubbisaan uffata aadaa kan mul'isu dabalataan immoo aartiin sarkasii kan jiruuf akkasumas haala uffata ammayyaawaa keenya kan dhiyeessu ni argama. Buna keenyallee qabnee deemuudhaan hojii dippiloomaasii aadaatiin qophii xumurreerra yeroo dhiyootti imalli ni taasifama. ትልቅ የሆነ የጥበብና የባህል ዲፕሎማሲ ስራ ይሆናል ብለን እንጠብቃለን. damee aartiin qajeelfamni bocamee sadarkaa gadiirraa manneen barnootaaf akka kennamu taasifamuun bu'aa xiyyeeffannoo isaanii kan biraa akka ta'es ibsaniiru. Jijjiirama hordofuun hojiiwwan hojjetaman damee aartii bu'aa qabeessa akka ta'uuf haala mijataa uumuu isaanis himaniiru. Yeroo dhiyootti sadarkaa biyyaatti waltajjiin ogeessonni aartii kutaalee biyyattii adda addaarraa akka hirmaatanis akeekaniiru. ከቤተ መንግስቱ አንድነት ፓርክ ጀምሮ Masaraa mootummaa paarkii tokkummaarraa jalqabee paarkii michoomaa gabataa shaggarii fi gabataa biyyaaf gabataa dhalootaaf hojiilee bu'uuraalee misoomaa hojjetaman yeroo ilaallu adda dureen bu'uuraalee misoomaa hojjetaman keessaa inni jalqabaa bakkeewwan hawaasaati. Isaan keessaa iddoon aartiin itti mul'atan fakkeenyaaf paarkii michoomaatti waltajjii namoota 20,000 fi 30 ol keessumsiisuu kan danda'u mul'isa meeshaalee muuziqaa kan biraa immoo amfiitiyaatir guddaa dhugaa dubbachuuf Addis Ababaa keessatti 15 ol gaheera. አሁን አምፊቲያትሮቹ ለምናጋ አዲስ አበባ ውስጥ ከ15 በላይ ደርሰዋል።